Akka mul'atan daawwattoota OMN irraa oduuwwan galgala kanaa kunooti. Pireezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waldhibdeen haaromsaa walii walqabatee Itoophiyaa fi Masrii gidduu ture hatattamaan akka hiikamaa jiru dubbatan. Akka yaadutti osoo ani lammii Ijipti ta'ee bishaan laga Naayil keessaa dhabuu hin barbaadu. Kanaaf dhimma kanarratti hojjechaa jirra jedhan. Waayit Haawus keessatti barreessaa neetoo Maark Ruutee waliin walgahii taasisan irratti waa'ee haaromsaa Itoophiyaa xumuramaa jiru dubbatan. Piroojeektichi bishaan gara Masrii deemuu fi Masriin parsantii 97 ol irratti hirkattu jalaa cufaa jedha Tiraamp. Itoophiyaan piroojeektii kanaan wal qabatee hamma bishaanii Sudaanii fi Masriif gadhiiftu akka hin hir'ifne irra deddeebiin himaa turte. Tiraamp hidha haaromsaa Itoophiyaa guddicha Ameerikaatu baasiisaa gargaare jechaa jiru. Osoo piroojeekticha ijaaruu hin jalqabiin maaliif akka waldhibdee amma uume kana hin furre hin barre garuu laga Naayil keessa bishaan yeroo yaa'u yookiin jiraatu namatti tolaa jedhan. Tiraamp hidha guddicha Itoophiyaa ijaaruuf biyyi isaanii gargaarsa maallaqaa kennuu haa dubbatan malee mootummaan Itoophiyaa piroojeektiin kun jalqabaa kaasee humnaa fi ogummaa lammiilee Itoophiyaatiin ijaaramaa akka jiru hima. Lagni Naayil madda galii fi jireenya uummata Masriiti sana irraa fudhachuun baay'ee gaarii miti garuu hatattamaan furaa jirraa jedha. Ijaarsi haaromsaa guddichaa Itoophiyaa bara faranjoota 2011 eegalame. Piroojeektichi xumuramee fulbaana dhufu akka eebbifamu ministeerri muummee Abiy Ahmed tibbana paarlaamaa irratti dubbatanii jiran. Hidhattoonni naannoo Somaalee daangaa Oromiyaa seenanii haleellaa raawwachuu itti fufanii jiran. Godina Boorana Bahaa Aanaa Waacillee Ganda Dhankaa Waataatti hidhattoonni kunneen haleellaa raawwachuu jiraattonni himan. Haleellaa kanaan namoonni nagaan 3 motorsaayikiliin deeman lubbuun darbuu dubbatanii jiru. Kana malees nama loon tiksu tokko irratti haleellaa raawwachuun lubbuu dabarsuu jiraattotatu nutti hime. Namni biraa tokkos haleellaa hidhattoota Somaaleetiin madaa'uu ibsamee jira. Tibbanuma jiraattonni godinaalee Harargee Bahaa fi Harargee Lixaa OMN fi yaada isaanii kennan hidhattoonni naannoo Somaalee haleellaa haaraa banuu himanii jiru. Godina Harargee Lixaa gama aanaa Bordoddeetiin haleellaa hidhattoonni naannoo Somaalee bananii namoonni nagaa 2 lubbuun darbuu jiraattonni himanii jiran. Kana malees namoota hedduutu haleellaa kanaan madaa'ee jedhanii jiru. Gama biraatiin ammoo tibbanuma humnoonni naannoo Somaalee magaalaa Dirree Dhawaa seenuudhaan haleellaa raawwataniin dubartiin ulfaa tokko lubbuun darbuu fi namoonni 3 madaa'uu jiraattonni OMN itti himanii turan. Godina Harargee Bahaa Aanaa Baabilleettis haleellaa raawwatanii namoonni nagaa 7 lubbuun darbanii jiru. Namoota hedduutu Baabilleetti madaa'ee jedhan. Hidhattoonni naannoo Somaalee kunneen godinaalee Harargee aanaalee Doobbaa, Mi'eessoo, Baabbilee, Gooroo guutuu fi kanneen birootti haleellaa banuu jiraattonni himanii jiran. Gandoonni aanaalee kanneenii hedduun haleellaa hidhattoota kanneenii jala jiru. Hidhattoonni naannoo Somaalee daangaa Oromiyaa seenanii haleellaa raawwatan ilaalchisee xiinxaltooti yaada garaagaraa kennu. Xiinxaltooti gami tokko haleellaan naannoo daangaa ta'e jedhamee akeeka mootummaan sirna federaalawaa sabdaneessa diiguuf qabuun qindeeffamaa jedhu. Akka waan sirni federaalawaa sabdaneessaa madda walitti bu'iinsa Itoophiyaa ta'etti agarsiisuun mootummaan naannolee diiguu barbaadaa jedhu. Xiinxaltooti gariin immoo mootummaan Abiy Ahmed yeroo humnoota naannolee Oromiyaatiin alaatiin muddamu uummata Oromoo of cinaa hiriirsuuf akka waan uummanni Oromoo marfametti agarsiisuuf tooftaa kana fayyadamuu himu. Xiinxaltooti gamni lameenuu yaada isaanii wayita ibsan naannoon Oromiyaa kan ministeerri muummee Abiy Ahmed irraa dhufan akkamiin humnoota naannolee ollaa irraa dhufaniin haleelama jechuun gaafachuun mootummaadhuma ministeera muummee Abiy Ahmeditu qindeessaa jira jedhu. Xiinxaltooti biroon immoo haleellaa humnoota naannoo Somaalee kana babal'ifannaa lafaatiin wal qabsiisu. Humnoonni kunneen babal'ifannaa lafaatiin lafa Oromoo bal'aa qabachuu eeru. Weerara lafa Oromoo irratti banuuf immoo yeroo haalli mijatuuf ta'anii qophaa'anii eeguu jedhu. Yeroo xiyyeeffannaan uummata Oromoo dhimma biraa irratti ta'u hidhattoonni naannoo Somaalee haleellaa akkanaa banu. Yeroo abdiilee uummanni Oromoo humna TPLF waliin kokkee wal qabetti hidhattoonni naannoo Somaalee carraa sana fayyadamuudhaan lafa bal'aa qabatanii jedhu xiinxaltooti kunneen. Ammas humnoonni kaabaa mootummaa waliin wal mudduu eeggatanii hidhattoonni naannoo Somaalee haleellaa haaraa jalqabaa jiru jedhu. Kanas ta'ee sana uummanni Oromoo dhimma daangaa Oromiyaa irratti bakka jiru walii birmatee daangaa Oromiyaa tiksuu tokkummaa Oromoo jabeessuun egeree sabichaaf naannichaaf dhimma akkaan murteessaa ta'uu ibsu. Gartuun siyaasaa Eritiriyaa Itoophiyaa teessoo godhate walgahii uummataa naannoo Affaar magaalaa Samaraatti taa'e. Uummanni Affaar Eritiriyaa keessa jiraatu hiree ofii murteeffachuu hiree ofiin akka murteeffatu waamicha dhiyeesse. Gareen siyaasaa fi hidhattoota Itoophiyaa keessatti hundaa'ee fi sirna bulchiinsa mootummaa Eritiriyaa mormuu dhaabbanni Dimokiraatawaa Galaana Diimaa Affaar RSADO Engada magaalaa guddoo naannoo Affaar Samaraa Loogiyaa keessatti kora uummataa gaggeesse. Yaa'iin waliigalaa uummata Galaana Diimaa Affaar kan deeggarsa dargaggoota dubartootaa fi waldaalee siivikii hidhata qabaniin qophaa'e qabsoo siyaasaa fi waraanaa mootummaa Eritiriyaa irratti cimsuuf waliigaluun xumurame. Gareen kun hanga filannoo adda bahuu dabalatee mirgiree murteeffannaa uummata Galaana Diimaa Affaar mirkanaa'utti qabsoo isaa itti fufuuf dhaadatee jira. Walga'iin kun kan taasifame yeroo walgaarreeffannaan Itoophiyaa fi Eritiriyaa cimee jirutti. Itoophiyaan fedhii ulaa galaanaa qabdi. Ministeerri muummee Abiy Ahmed fedhii ulaa galaanaa karaa nagaatiin
mirkaneessinaa karaa waraanaatiin miti jedhanii irra deddeebiin dubbatan. Dhimmi ulaa galaanaa garuu dhimma akka murteessaa akka ta'e mirkaneessanii jiru. Eritiriyaan gama isheetiin mootummaan Itoophiyaa ulaa galaanaa humnaan argachuu fedhaa jechuun himatti. Mootummaan Eritiriyaa mootummaa Itoophiyaa waliin wal dhibdee qabu humnoota Tigraay tokko waliin hidhata dhoksaa tolfataa jira jedhamee himatama. Daangaan Tigraay fi Eritiriyaa gidduu cufamee ture banamee jira tibbana. Gareen adda bilisummaa uummata Tigraay Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin durfamu kan boordiin filannoo beekamtii irraa mulqe hariiroo uummata Tigraay fi Eritiriyaa cimsuuf ni hojjennaa jedhee jira. Tumsi hundeeffama isaarraa kaasee hanga ammaa OMN'if gootan OMN waggoota 11 darbaniif walirraa osoo hin kunne akka sagalee uummataa ta'uu dandeessisee jira. Har'as akkuma kaleessaa wabiin OMN isinuma. YouTube OMN subscribe, share, like, comment gochuun qabiyyeewwan keenya namoota hedduu bira akka dhaqqaban godha. Mallattoo bilbilaa cuqaasuunis qabiyyeewwan keenya battala tamsa'anitti akka yaadachisni isin dhaqqabu tolcha. Mallattoo subscribe jettu cinaa kan jirtu join kan jettu cuqaasuudhaan karaa YouTube keenya OMN mallaqaan deeggaraa miseensas ta'a. Doolaara takka tuqaa 5 irraa eegaluun hanga fedha keessanii super chaatii fi stiikaroota bitaa sagalee uummata keessanii ta'a. Tumsi keessan hiree OMN kan murteessuu fi wabii fi hamilee uummata keessan dheebuu miidiyaa qabu ta'uu hin dagatina. OMN dhugaa uummataa karaa dhugaatiin. Waajjirri qindeessaa deeggarsa namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii buqqaatoti 500 ta'an naannoo Amaaraa kaampiiwwan adda addaa keessatti qubatanii argaman hanqina nyaataa, bakka jireenyaa, bishaan qulqullinaa fi tajaajila fayyaa fi tajaajila eegumsaa cimaan isaan mudachaa jiraachuu ibse. Buqqaatonni 90 ta'an hawaasa naannoo isaan qubatanitti argamu keessa kan jiraatan yoo ta'u kanneen hafan ammoo kaampii yeroof qophaa'e keessatti argamu. Isaan keessaa namoonni 22 magaalaa Dabra Biraan, namoonni 10,000 ammoo jaarraa kan jiran ta'uu ibsee jira. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii koomishinii ittisa balaa fi wabii nyaataa Amaaraa wabeeffachuun akka ibsetti rakkoon buqqa'iinsaa kun hokkara biyyattii keessatti mudatu dabalate walitti bu'iinsa marsaa hedduurraa madde. Raabsaan nyaataa sirnaan kan hin jirree fi gahaa akka hin taane UN gabaasasaa dhiyoo baaseen ibsee jira. Buqqaatoti haaraa dhufan sababa galmee dhabuurraa kan ka'e yeroo baay'ee gargaarsa dhabuu jedhee jira. Haalli jireenyaa keessumaa kaampii Chaayinaa keessa jiru sadarkaa gadaanaa fi hammaataa ta'etti dhufe jechuun ibsee jira. Kaampii kana keessa buqqaatoti 900 waggoota 3 oliif mana tokko keessa jiru. Naannoo Amaaraa godina Gondar giddugaleessa aanaa Cilgaa ganda Goodootti wiixata kaleessaa adoolessa 14 bara 2025 haleellaa hidhattooti faannoo raawwatan jedhameen daa'imman 3 dabalatee namoonni 10 ol ajjeefamuu gabaafamee jira. Maddi oduu Addis Standard akka gabaasetti haleellaan kun wiixata kaleessaa ganama naannoo sa'aatii 12 hanga ganama sa'aatii 4tti raawwatamee jedhamee jira. Jiraatan tokko haleellaa kana hidhattoonni faannoo akka raawwatan ibsa. Haleellaa kanaan namoonni 8 akka du'an dubbate. Dabaluunis hidhattoonni kunneen naannoo ollaa ganda Shaardaarraa kan dhufan ta'uu eeruun haleellaan kun suukkanneessaadha jedhe. Jiraataan kan biraa eenyummaa isaa hin himatinis haleellaan kun raawwatamuu miidiyaa kanaaf mirkaneessee jira. Kaleessa barii dhufanii nama hedduu ajjeesan kan jedhan jiraataan kun kanaanis haga ammaatti namoonni 10 ajjeefamuu fi kanneen biroos ammallee achi buuteen isaanii dhabamuu beekuu hime. Dabalataanis daa'imman 3 mana isaanii keessa osoo jiranii gubatanii reeffi isaanii pilaastikiidhaan haguugamee awwaallee jechuun haala jiru ibsee jira. Awwaalchi namoota haleellaa kanaan lubbuu isaanii dhaban Carcar Maariyaamii fi Ambaa Maariyaam Giyoorgisitti akka raawwatamee himanii jiru. Jiraatan kun akka jedhetti hidhattoonni haleellaa raawwatan hidhattoota faannoo naannoo ollaa Ngaadabaa fi Dangaa irraa dhufanidha. Hidhattoonni kunneen haleellaa kana maaliif akka raawwatan sababa isaa maal akka ta'e dubbachuu akka hin dandeenye himanii jiru. Haa ta'u malee torbee darbe hidhattoonni kunneen loon 40 akka fudhatanii fi namoonni loon isaanii fudhatame ammoo deebiidhaan loon 33 hidhattoota faannoo jalaa fudhatanii deebisuu dhabuu isaanii waliin walqabachuu malaa jechuun ibsan. Jiraatan kan biraas hidhattoonni faannoo wiixata kaleessaa adoolessa 14 bara 2025 kallattii 3 jechuunis Ingadaaba, Miini Baakisii fi Dangaan irraa gara ganda Goodoo seenuun haleellaa raawwachuu isaanii miidiyaatti dubbatee jira. Haleellaa kana hordofuun hanga ammaatti reeffi namoota 10 akka argame ibse jiraatan kun. Lakkoofsi namoota du'anii kana caaluu akka danda'u jiraatan kun himee jira. Namoota haleellaa kanaan ajjeefaman malees namoonni 6 madaa'uun gara hospitaala aanaa Cilgaatti geeffamanii jiru jedhe. Hidhattoonni kunneen naannichatti ammallee haleellaa wal fakkaataa raawwachuuf sodaachisaa waan jiraniif qaamni dhimmi ilaallatu hatattamaan nu bira ga'uu qabaa jechuun dhaamanii jiru jiraattoti.
dhimma kana laalchisee manni maree bulchiinsaa aanaa Cilgaa kaleessuma adoolessa 14 bara 2025 ibsa karaa fuula feesbuukii ofiirratti maxxanseen ganda Goodoo Molaalit keessatti hidhattoonni faannoo kaleessa wixata ganama sa'aatii uummanni jedhurraa eegalee qonnaan bultoota maanguddootaa fi daa'imman nagaa irratti ajjechaa gara jabinaa akkasumas saamicha qabeenyaa raawwachuu ibsee jira. Miidhama namoota irra ga'een gamattis manneen hedduun gubachuu fi beelada hedduun saamuu ibsee jira. Oduu maddeen alaatiin gareen hidhattoota RSF Sudaan bulchiinsa kaaba Kordofaan keessatti qe'ee uummataatti abidda qabsiisuun namoota 300 fixe kanneen dhuman keessaa haawwan ulfaa fi daa'imman akka argaman ibsamee jira. Ibsi ogeeyyii seeraa mirga namoomaa kaleessa wixata bahe akka mul'isetti lolli garee RSF fi waraana Sudaan gidduutti lixa biyyattiitti qabatee ture. Bara faranjoota 2023 kaasee kan wal waraanaa jiran gareen lamaan yeroo dhiyoowaas waraanni biyyaalessaa Jeneraal Alburhaaniin hoogganamu giddugaleessaa fi baha biyyattii to'atee argama. Gareen RSF kan Jeneraal Hamdaan Dagaaloon durfamu immoo kutaalee lixa biyyattii kanneen akka kaaba Kordofaanii fi Darfur dhuunfachuun of cimsuuf lolaa jira. Gareen mirga namoomaa ogeeyyii seeraa yeroo muddamaa Sudaan kun RSF sanbata duraa darbe gandoota hedduu naannoo magaalaa of baraa jedhamtutti haleellaa banee ture. Naannoon kun to'annaa RSF jala jira jedhe. Ganda Shang Alnoom jedhamu keessatti namoota 200tu jumlaan ajjeefamee jedha gareen ogeeyyii seeraa. Namoonni kunneen mana keessatti akka gubatanii fi rasaasan akka dhuman ibse. Ganda biraa ollaa kanatti argamu keessatti namoota nagaa 38tu dhume hedduun qe'eerraa dirqiin godaansifamanii jedhe. Guyyaa ittaanu immoo haleellaan biraa ganda Hilaat Hamid jedhamu keessatti tufee namoonni 46 dhuman. Haleellaa kana keessatti haawwan ulfaa fi daa'imman dhumuu Aljeziiraan gabaasee jira. Gandoota kanneen keessa humni waraanaa hidhate tokkollee akka hin jirre kan mirkanaa'e ta'uu kan himu gareen ogeeyyii seeraa kun gochaa yakkaa seerota idil addunyaa sarbe jechuun balaaleffatee jira. Kanaafis gareen hooggansaa RSF itti gaafatamaa jedhe. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti jaarmiyaan godaantotaa IOM dilbata naannicha keessa namoonni 3,000 ol lola hammaatiin buqqa'uu ibsee jira. Gandoota Shag Alnoomii fi Alkordi jedhaman qofa keessa namoonni 3,000 buqqa'anii jedha. Kun isaanii gara kutaalee baraatti baqachuu himee jira. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii fi gareeleen mirga namoomaa RSF yakkoota waraanaa yakkoota namooma irratti raawwatamanii fi duguggaa sanyii raawwachuu ibsu. Hooggansa RSF kanneen yakkoota kanneen keessatti hirmaatan irratti akka gaafatamummaa mirkaneessuu himaa ture. Walwaraansi Sudaan keessaa waraana gaaga'ama hamaa ammatti addunyaarraa hiriyaa hin qabne hordofsiisaa jiru jedhamaa jira. Walakkaa miiloonaa kan ta'u uummanni Sudaan beelaa fi dhibeedhaan dararamaa jira. Kanneen 40,000 ta'an yoo dhuman miiloona 13 kan ta'an immoo waraana kanaan buqqa'anii jiru. Daawwattoota OMN irraa oduuwwan guyyaa oduuwwan galgala kanaa kanneen turan.